Giddu-gala Bahaa biddaan gubachaa jirti. Iraan Israa'el irratti haleellaa misaa'ilaa haaraa cimaa ta'e kan fudhatte yoo ta'u, lammiilee nagaa hedduu ajjeesuu fi wallabdee kana gara naannoo haaraa bal'aa ta'etti dhiibde. Deebii kanaaf xiyyaaronni waraanaa Israa'el Iraan keessatti gadi fageenyaan rukutaniiru. Ammas Iraan buufataalee Ameerikaa rukuttee waraana kana daran babal'isuuf sodaachisaa jirti. Tabajjii 14 bara 2025 sa'aatii jalqabaa irratti Iraan haleellaa misaa'ilaa haaraa Israa'el irratti gadhiiste. Haleellaa Israa'el kanaan dura raawwatte kan kutaalee ajaja niwukileeraa fi waraana Iraan cabseef deebii jajjabinaa fi lubbuu namaa galaafate raawwatte. Israa'el keessatti namoonni nagaa ajjeefamaniiru. Waraanni kana booda Rasaasa keessa hin jiru. Bu'aa jira, babal'achaa jira, naannoo guutuu jeequmsatti harkisaa jira. Jeequmsa marsaa haaraa qofa miti. Misaa'ilonni Teheraan irraa dhufan naannoo Israa'el keessatti kiiloomeetira 1,500 ol ka'uun rukutaniiru. Xiyyaaronni waraanaa Israa'el ammoo magaalaa guddoo ishee dabalatee onnee Iraan gadi fageenyaan rukutuun agarsiisa aangoo agarsiisaniiru. Iraan galma itti aanu buufata waraanaa Ameerikaa guutuu naannichaa keessatti argamu hunda isaanii rukutuuf labsite. Hooggantoonni ishee rukuttaan kun kan jalqabaa qofa akka ta'etti dhaadachaa jiru. Haaloo ba'uu hamaa fi kan hin dagatamne raawwachuuf waadaa galaniiru. Addunyaan hafuura ishee qabattee hafuura baafachuu dadhabde. Callisaa halkanii keessatti samiin Teel Aviivii fi Teeraanii olitti argamu abiddaan gubachaa oole. Seenaa baha Giddu-gala Bahaa keessatti boqonnaan haaraan jalqabeera. Inkiidhaan osoo hin taane abiddaa fi sodaan barreeffame. Halkan waxabajjii 13 bara 2025 Israa'el haleellaa qilleensaa cimaa haga ammaatti raawwattee hin beekne kan raawwatte yoo ta'u, dhaabbileen niwukileeraa Iraan ajajoota olaanoo fi bu'uuraalee waraanaa irratti roobsite. Deebii isaanis Iraan misaa'ila baalaastikii lubbuu namaa galaafate dalga dambalii dhukaasuun samii Teel Aviivii fi Yerusaalem ibsee masaraa Netanyaahuu raase. Saayiraniin qilleensaa samii Israa'el weerare. Dhoo'insi misaa'ilaa magaalota Israa'el iyyisiise. Sodaan waraanaa amma du'aa dhugaa ta'eera. Iddoon Israa'el kamiyyuu nageenya hin qabu. Kana akkamitti akka xumuramu eenyullee dubbachuu hin danda'u. Misaa'ilonni dhibbaan lakkaa'aman samii Israa'el weeraruun lubbuu namaa darbuun kudhanootaan kan lakkaa'aman madaa'aniiru. Gamoon barbadaa'aniiru. Addunyaan hafuura qabamtee onnee fiigde. Wallabdee guddaa kana maaltu kakaase? Biyyoonni lamaan maaliif waan hundumaa balaadhaaf saaxiluudhaaf qophaa'an? Dhugaa balaan niwukileeraa duuba jiru. Akkasumas addunyaan US irraa kaasee haga Faransaayitti rakkoo addunyaa mudachuu malu irratti deebii kennitee jirti. Kun wallabdee qofa miti. Kun ergaa saba tokko irraa gara saba biraatti abiddaan sodaa fi aariidhaan barreeffamedha. Nu waliin tura. Odeeffannoo arganne hunda isaa wal duraa duuban kan isin hin geenyu ta'a. Iraan fi Israa'el dhibbina niwukileeraa keessatti haleellaa guddaa wal jijjiiraniiru. Wallabdeen baha Giddu-gala Bahaa haala ajaa'ibaatiin hammaateera. Iraan fi Israa'el jimaata halkan irraa eegalee haga jalqaba sanbataatti dalga misaa'ilaa fi haleellaa qilleensaa wal jijjiiraniiru. Kunis kan ta'e Israa'el Iraan meeshaa niwukileeraa akkan hojjenne duubatti deebisuuf jecha iddoowwan niwukileeraa fi wiirtuu waraanaa irratti xiyyeeffachuun haleellaa qilleensaa haga ammaatti taasiftee hin beekne guddaa erga taasiftee booda deebii kanaaf Teheraan misaa'ila baalaastikii dhibbaan lakkaa'aman kan furguusite yoo ta'u, keessumaa Teel Aviiv irratti xiyyeeffatte. Miidiyaaleen mootummaa Iraan akka ibsanitti haleellaa Israa'el raawwatteen jeneraalota waraanaa dabalatee namoonni 78 yoo ajjeefaman 320 ol ammoo madaa'aniiru. Hoogganaan olaanaan Iraan Ayatollah Ali Khamenei Israa'el waraana jalqabde jechuun himatanii haaloo ba'uu nama dhukkubsu fudhachaa akka jiranii fi akka itti fufan ibsanii. Ergamaan Iraan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Ameerikaan Israa'el waliin ta'uu ishee himate. Waa kanaaf itti gaafatamummaa guutuu akka qooddattu ibseera. Gama biraatiin ergamaan Israa'el daanoon Israa'el eeguuf socho'uu isaanii ibsuun Iraan boombii niwukileeraa dachaa oomishuuf dhiyoo akka jirtu odeeffannoo basaasaa kaasuun dubbataniiru. Imaammata alaa irratti dhiibbaa kan qaban pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp Iraan gara marii niwukileeraatti deebi'uuf yeroo gubuu hin qabdu jechuun waraanni Ameerikaa misaa'ila Iraan to'achuuf Israa'el akka gargaareef dooniiwwan ittisaa baha Meeditiraanii keessatti dursee akka kaa'e mirkaneessaniiru. Qondaalonni
Ameerikaa haleellaa Israa'el keessatti hirmaannaa akka hin qabne cimsanii dubbatanis Iraan hojjettoota yookiin dantaa Ameerikaa irratti akkan xiyyeeffannee akeekkachiisaniiru. Tiraamp Iraan gara marii niwukilaraa akka deebitu guyyoota 60 fayyama kennuudhaan har'a guyyaa 61 ta'eera. Waan godhan itti meen ture garuu achi ga'uu hin dandeenye. Amma tarii carraa lammaffaa qabu jedheera. Ta'u malee ministeerri Iraan yoo marii niwukilaraa hin milkoofne buufataaleen Ameerikaa xiyyeeffannoo akka ta'an labsuun isaan yaadatama. Yeroo aarri Teheraan irratti ol ka'aa jiruu fi saayiraniin daandii Teel Aviv irratti sagalee dhageessisaa jirutti addunyaan diinota humna guddaa qaban lama Iraan fi Israa'el gidduutti wal jijjiirraa du'aa argaa jirti. Wanti akka haleellaa shallagameetti jalqabe waraana ifatti dho'ee ta'eera. Jeneraalonni fi saayintistoonni Iraan kufaniiru. Gamni lachuu abidda dabalataa haloo ba'uu dabalataa fi badiisa dabalataa waadaa seenaa jiru. Ammas balaan kun Israa'el fi Iraan qofa bira darbee guddachaa jira. Buufataaleen Ameerikaa naannicha keessa jiran of eeggannoo olaanaa irratti argamu.